mana keenya keessa teennee karaa dheeraa yookiin laffaatii hedduu osoo hin deemin dhukkuba hedduu irraa fayyus akkasuma immoo wal'aanuu ni dandeenya. Akka fakkeenyaatti foolii hamaa afaanii sababoota adda addaatiinis afaan keenya ajaa'uu ni danda'a. Itti aansee dhukkuba kalee cirrachas tahee infekshinii fincaanii akkasuma bokoka garaatii fi cooma garaa borcii sammalee jechuudha. Dhukkubbii mar'imaanis tahee dhukkubbii garaa keenya keessa nu dhukkuban meeshaalee garaa keenyaa keessaa hunda isaa wal'aanuuf karaa salphaa ta'e faala salphaa ta'e mana keenya bakka namaa ga'u miti yaadne keenya akka namaa ta'u hawwinee jireenyaan bakka itti rakkatan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune Oromoo goguutu warroonni amantii biraa qabdanis jirra jirtu siniin jedha. Inturoon tiya waa'ee amantii wal qoqqooduu osoo hin tahinii inturoo nama hunda amantii kamiifiyyuu ta'a. Akka namaa tahuu miti yaanni kenna bakka namaa gahuudha yaanni kenna bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo kenna jedhee. Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa kanaafi namoonni qeeqa qabdan asumaan baraa isiniin jedha. Har'a kan hin qabadde dhufee gaafii adda addaa dhukkuba kaleetiif namoonni na gaafatan garuu dhukkuboota waan hedduuf irraa fayyadamuu dandeenyu mana keenya keessatti qoricha hojjetanna. Har'a aappilii irraa qoricha tokko hojjechuu barbaada yookiin kalii tuffaahaa akkasuma immoo kalii aappilii tahuu danda'a. Qomxaaxee maqaalee adda addaa qabaachuu ni danda'a. Akkuma afaan adda addaatiin tuffaahaa yookiin aappilii waamamu. Kanaafi aappilii kenna kiiloo tokko ni qopheeffannaa. Namoonni isinii danda'ame kiiloo 2 keessattuu namoonni kenna kan biyya keessa jirtan warroonni kaleen hedduu isin dhukkubanis tahee garaan keessan isin bokokan rakkoolee mar'imaanii keessaa kan qabdanis tahee akkasuma dhukkuboolee akka garaa kaasaa garaa baasaa akkasuma gara bokokiinsaa fi gara micciirraaf waan hedduuf guutumaan guututti kan barbaachisu yookiin fayyadu. Kanaaf aappilii kenna kiiloo tokko tahuu 2 tahuu fuunee bishaanitti guurraa yookiin ammoo bishaan keessatti irraa dhiina. Haala salphaa taheen akka mana keessan keessatti yeroo hunda dhiqattanii dhiitan garuu kan isin beekuu qabdan aappiliin kun sirriitti qulqullaa'ee dhiqamuu akkasuma mootuyyuu erga dhiqnee geessinee hedduu daran goguu qaba. Goguu yoo jedhu goysuu bishaan irraa guutumaan guututti wayin walawwallus tahee akkasuma mootuyyuu akka ufiin irraa gogus oolchinee goysuu ni dandeenya. Kana jechuun aappiliin bishaan dhiqneen kana qaama isaa irra jiraachuu hin qabu isiniin jechuu barbaade garuu dhiqiinsa isaa yeroo dhiqnu akkuma margitan kanatti hedduu jechuu ija isaa yookiin ammoo bakka xuriin isaa keessatti hafa jennee shakkinee guutuu irraa qulqulleessuu qabna. Inni hojjetaa jiru har'a qoricha kaleeti. Haa ta'u malee rakkoolee garaas tahee furdina hir'isuu akkasuma forforii rifeensaa rakkoolee waan hedduu furmaata kan ta'u har'a walumaan qabannee dhufna. Garuu kan isin argaa jirtan tuffaahaa yookiin aappiliidha. Aappilii kana kiiloo 1-2 akkuma margitan kana erga dhiine dhimbibbaa adda addaa haa ta'uu fooxaa haa ta'uu wantoota barbaanneen sooftiin goysuu ni dandeenya. Kanaaf hundi keessan viidiyoo kana namoonni jaalattan sheer waliif godha ni jaalattan jedhee yaada. Namni tahee jechuudha namni aappilii kana jechuu kalii kana yookiin ammoo qomxaaxee kana isa hin barbaachisne tokkichi sin jiru. Kanaaf hundi keessanuyyuu itti aansuun burcuqqoo yookiin ammoo waan qadaada qabu sahnii haa ta'uu kan burcuqqoo irraa oomishame garuu ammoo osoo akka amma kan asitti argitan kana tahee hedduu bareedaadha. Dirqama burcuqqoo ta'uun ammoo firdiidha. Laastikii tahuu hin qabu, aayilaandii tahuu hin qabu, akkasuma immoo saanii laastikii kan waan adda addaatti buufannu yookiin maayikaa tahuu hin qabu. Yeroo ammaa keessattuu biyya keenyatti saanii maayikaati kan fayyadaman. Sibiillis distiinis hin ta'u. Maal tahuu qaba? Burcuqqoodha. Dirqama burcuqqoo qopheeffachuun jechuudha. Kanaaf haaluma margitan kanaan aappilii keenya erga dhiqnee yookiin tuffaaha keenya geessinee ni kukkunna haala amma argitaniin hidda isa keessaa baasnee gatuu hin qabnu. Har'a qoricha ajaa'ibaa qoricha rifeensaa akkasuma immoo bubuqqa'iinsaa ciccitiinsaa fi forforii sammalee jechuudha firdii kan an fidee dhufe namoota biyya keenya keessa jiran namoota dhukkuba kaleetiin cirrachaan akkasuma infekshinii mar'imaanis tahee infekshinii hormaataa infekshinii kalee fi namoota fincaan gubadan inni asitti argitan kun hidda isaati. Baay'ee nu barbaachisa. Kanaaf meeshicha keenyaa kan burcuqqoo irraa qophaa'etti guutuu isaa kan kukkutan naqna.
hanga xumuraatitti harkaan laayikii cuqaasaa na wajjin tura. Viidiyoon kun dheeraadha. Addaan kutee guyyaa biraatiif isiniin qabadha. Xumura irratti isiniif ibsa. Inshaallahu ta'ala namoonni yeroo hedduu haasaa kiyya hifattan obsaan dhageeffadha. Isin fayyada irraa barattan. Bakka shamaa tahe yookiin ammoo tuyyuu bakka xiqqoo isaa tuqaa qabaate guutuu isaa kan irraa kokkonnuu fi irraa mummurree gannuudha jechuudha. Firii isa keessallee baasuu hin qabnu. Haaluma margitan kanaan kukkunnee maktafaa irratti isaan irratti harka irratti kukkutuu ni dandeenya. Kanaaf aappiliin wantoota hedduuf baay'ee faayidaa guddaa qaban. Ilkaan keenya addeessuufis tahee akkasuma ilkaan keenya raammoleen yookiin ammoo tuyyuu raammoon sukkaaraa buna irraas tahee akkasuma shaayii irraa dhufu keessattuu yeroo ramadaanaa namoonni biyyaan baa jiran timiraan sooma hiikuu akkasuma ammoo tuyyuu kan biyya keessa jiranillee shorba sukkaaraan dhuguu irraa rakkoolee hedduun kasaaxila. Kana hunda furmaata jechuudha. Kanaaf garaa keessatti namoonni gad dhuganii jedhan aappilii kana yeroo hedduu ni barsiisa yookiin ammoo kal tuffaaha burcuqqoo bishaan tokkotti maankaa tokko naqadhaa dhugaa isiniin jedha. Garuu namoota isaa bitatanii argachuu hin dandeenyeef har'a dirqama hojjechuun kiyya. Isin ammoo hanga xumuraatitti viidiyoo kana na wajjin tura. Kanaaf warroonni kalee hin dhibamne akkasuma borcii hin qabne akkasuma rifeensi forforii isin hin qabne akkasuma garaan keessan isin hin bokoqne akkasuma ammoo tuyyuu afaan keessan foolii hamaa hin qabne akkasuma ilkaan keessan caccabiinsaa fi bubuqqa'iinsa hin qabne akkasuma ammoo tuyyuu walumaa galatti dhukkuba garaa keessas tahee akka ilmi namaa kan hin dhibamne tokkollee hin jiru. Kaliin ammoo yookiin ammoo tuyyuu qomxaaxeen yookiin cuunfan aappilii irraa ukkaamsinee qoricha baasnee hojjetan kuni dhukkuba ilma namaatiif hundaaf jechuudha. Dawaadha. Subhaana wa ta'ala. Rabbiin keenya gaafa dhukkuba buusu dawaa jala buuse sababa isaa jechuudha. Namoonni tokko isin dinqisiisuu mala isin ajaa'ibullee mala. Haa ta'u malee garuu qorichi har'aa kuni dhukkuboota qaama keenya keessaa hedduuf intihaaba yookiin ammoo tuyyuu infekshinii qaama keessaa jechuun infekshinii qaama keenyaa keessaa guutuuf baay'ee barbaachisaadha. Namoonni nyaata garmalee nyaatanii quuftanii yoo isa kana haala kanaan fayyadamtan yookiin ammoo bishaan burcuqqoo tokkotti nyaata booda walakkaa sa'a yookiin sa'a tokko booda maankaa tokko gootanii kurtanii dhuudan hedduu garaa keessan kan isinii dalaguu fi isin dee'achiisu. Kanaaf haala margitan kanaan erga kukkunnee geessinee akkuma argitan kanatti shaashii qopheeffanna. Shaashii yoo isiniin jedhu carqiin haphiinis tahee yookiin carqiin gingilchaan qulqullina qabaatu ni ta'a. Kunoo inni kun haphiidha shaashiidha. Kanaaf booda sanii ammoo fuunee yaadachuu qabna. Duraan yeroo baadiyyaa dalannee guddanne zabana fagoo son ta'in dhiyoo kana horii yoo raasan haala kanaan jechuudha. Afaan ooyitee yoo xuunxotti qodaa jeensan hirraafne yoo hubbotti karaafnu haala kanaan kan hidhanii fi kan saamsanii raasaa jedhanii nu kennanii isiniin jechuu barbaada. Yeroo tokko hidhaan kuni mee isin yaadachiisaaf duba deebine xiixxuu osoo irraan buqqisiin xiixxuu hafuura isoo fudhachiisii yoo kan raafnu tahe irraa dhooya jechuudha. Kanaaf haala saniin uf duba deebinee yaadannee har'a saamsanna. Qodaan kun burcuqqoodha. Itti aansuun aappiliidha kan itti fayyadamaa jirru. Itti aansuun shaashidha. Shaashii kana akka ajaa'ibaatti wajjin hiinee har'a hanga obsaan jechuudha. Isa kana hiinee guyyaa 40 kenna. Obboleeyyan kiyya har'a waliin hojjanne. Gaafa guyyaa 40 har'a inshaallahu ta'ala ramadaana hiinee wanni isin beekuu qabdan ani ramadaana 20tti hojjadhe. Ramadaana hiinee ji'a ramadaanatti aanu shawaalin inshaallahu ta'ala rabbiin fayyaa nuu kennee umrii nu dheeressee achiin nu haa gahu. Gaafa banuu akkasuma mootuyyuu gaafa cuunfu daqiiqaa muraasa keessatti viidiyoo dheeraa daqiiqaa muraasatti deebisee akkuma har'aa kan isiniif qabadhee dhufa. Har'aaf galuu qoricha kennaa sadarkaa isa tokkoffaa yookiin qabxii tokkoffaa ukkaamsuu akkasuma yookiin bukeessuu bishaan tokko osoo ittiin godhin bishaan qabaachuun dogoggora guddaadha. Qoricha akka nuun baane godha. Kanaaf haala kanaan ukkaamsinee kurree itti qadaannee ji'a tokkoo fi guyyaa 10 kana jechuun bulii 40 kenna. Inni kun jala isaatti gaafa kaanii yoo turee jedhe jalatti isaatti ol dhufuun akkasuma gubbaa kana gadi hoomachaa'uun bifa jijjiiratee guutuun kun walakkatti deebi'uun nu eega. Kanaaf guyyaa 40 namoonni barbaadan dhukkuba tiruu kalee akkasuma meeshaalee garaa keessan keessa cirracha kalee baasuu yoo barbaadan ka'a har'a aappilii bitadhaa ana wajjin dalaga. Ji'a har'aa fi akkasuma guyyaa 10 har'aa waliin kan bannu jechuudha. Ramadaana 20tti kan gabaabamatti
hojjedhe garuu viidiyoo hin dandeenye gadhiisuu taananii ramadaana diidamaa sanii osoo hin tahin viidiyooti godhee maal godhee biizii waan ta'eef guyyaa biraa gad isinii dhiisuun ni mala haa ta'u malee ramadaana 20tti inshaallahu ta'ala kan deebinee bannu ramadaana fin'ee kaanee guyyaa kurnan kana ji'a ramadaana aanu fin'ee banna jechuudha kanaaf namoonni barbaadan na wajjin lakkaataa akkasuma aappilii bittanii irraa dhiitanii bishaan irraa goggoysitanii walawwaltanii yookiin massaatanii kukkuttanii meeshaa burcuqqoo ta'etti nayxanii shaashiin hiitanii qadaadanii achi keettan hin tuuyxan hin bantan waan tokko hin jettan haa bukaa'u haala kanaan nu hundi keenya kan walitti deemnu ta'a qoricha kalee cirracha kalee illee kan fayyisu akkasuma gubaa fincaanii wantoota adda addaa fincaanii isin jejjersu isin ittansiisu waan hedduudha hundi keessan horaa bulaa namoonni laayik hin goone laayik gochuu sabskiraayib gochuu waliif qooda viidiyoo qoricha kennan hanga walitti deebinutti turtii gaarii